galatoma durandurse carra kana argade biya kana tidibu daf gamachuna te agame ipsum barbada malika jirone biyanani jira chature kesatti biyanani ummatan kesat alade gudde kesabe ummatan imbegne kesatte jiru oganmo challenge gudatu naqunna mejira malife sanabran training injira matin injira afur biya kun injira wa baayetu jira ka sanabran kan ka shaping yelle kani kumalama fudaja fudde biya kana baye fi kana raqabu to komiti gutman gututti baye ka ulfatu to koni ifsu barbada itan sudani kani motuma doktora biya kana lalatu jijiramni motuma doktora biya kuni kan dufe jijirama ummatatin kan dufe wantef haga gutman gututti le wana ummani barbari de bisulle barbar motuma jijirama dufe motuma jijirama ummatatin dufe wantef amnatte koma chuda fisani akadum fakiyat koma chu fodonta in jajjabe sutra gar yede yada hala gari ani ji amana ke sati wanini akata santin ade majiran baaye gar etani abdi gudarra qab barakum alama fi kudaja olympic rio rotte arsa gudda kafalte ta kayon kesun fi tabayra jette amanta anne kambran full draft mal sirra egnu karor ke mal fakka gutu mangututti kayoni nani jede galma gais yo yichuba wan baaye aman si sada jijiraun biya kana kesati dufe tokolama miti mal fi gutu mangututti odu banne arau manni biya kana kesa jiru alabaye motuma akabar barete balale fachu bakarraga uge jira akabar barete dubachu dande jira umanni kenya kunisa salpamiti jira mayro gababa kete wala kawaga tigadi kesati koni dufu dande jira kuni akaw fiki jatti ka yenino itin lalu ani nama siyasa miti ani nama sporti ti wananta e akanamni birati intaluti intaludi sundanda garu akano fiki yawadetti akano fiki yalala jirutti wan salpamiti wan baye gudato korrage nye jiru natti fakkata dabalatanimo inni gara fundura kayon kiya kanana ni ta'u barbaadusi kanana wusi ogummaar maqana qabu kanatti dabale maalifi amma yero amma kumala maaf kudajaa fi garagaruman darranani yero warra kana kesa jiru baaye garagaruman guddaan qabu ufnan gaafsana qabu sunan qaba wanteef ufnan dirga gumman darra qabu kanatti fayyadameemmo derga gumana raqam kana tfayedeme mo buanitin fakenya fe odon sport kana kesa jiraachu baade jiraade sagale umata kiya sinta uantef sport kiya jejjebese saderka kuma kana ndura fundure kenya kun olympicin kuma lama fi dikdama az de majira wantef biya kiya qapti gari galme su da jecha da yanni kiya anni guddana ni of kesa tqabade jiraacha kana anni guddan ka yongi Kesetto armadura rakowan ture rakowdan diba biye kes ture sadraka idila dunyati jarra calakisi su argitet jarra saniti fedamte kesayu yero rakos akasuma sammo yero wanti garin jirus namon yakasiti dunyati bekamano kinamot fundurati jarra kasi kaban sagale wali tau walde garu walgargar walkabate garful durati malto kabakan yadake dagaw barbada lama farat kismatu amma hal amar jurur kanra garful dura takam de mamukaba mal recommend gota umman ke nyamale fi afura ba fatem beku amma yero ti bokuna ke sejira yero kana ke samo wanti ba inis wanti badu singira wanti tolu singira yechal mali fi wanti badu hun yechan umman ne fakenya galakisa kana ti ba ye imbaranne rakkina kesa ture yechu rakkina kamiti rakkina gabruma kesa ture rakkina namito ko yada satti nimsechu kesa indandenye kesa ture arramochi kesa baye oga tiko argatu yeroftal gabba undandenye malefi kanammo umanni kenya ballise lalu ture jirata yesu matto akuma biya kana kesa tikawa kibata u bahadiya taw umanni kenya o fegate die mutu ture jirata jecha kara kana ratti atawut mo malfi qabso amma jalqaba mi kana kesetti amma jalqaba mi don tan qabso nan jalqaba mi arramiti dandi waltata ke sabane jirra amma dandi qajelatti debine jirra damsa kana ummata fi ananda barsa jiru garu an amnes bayeda kanar gandes bayeda
daandin kun marfata ta wudanda in be kamu daandin kun mo fuɗe ka gara dubatti nun de ibne baka durasa tinan kanun galcine en amsa da bar sufi barbada je cha ummata ne wudana nanan sirriti be ku dandawu waye oji kiya tin ka walqabati waye athletics ke sababun barbada wani malifo gumanum tani qabu duguma dugad bacu da fugumum tani qabu yu ogumma isa kana yero kana tibjecha wantena no farkati qabade jirenya ke yesitin fo yesuf biya ke yesetis akalami to kot biya ke yetingar garu dandau athletics da yero amma kana ke satti kana mogochu da amma jia shani bija jambo da baka duran shepi ke yet debie qapti wan kana ofi ke yafis biya ke yafis ummata ke yafis akangal meso sa abdin qaba faisa walit ufenya ti waita united states ke sa turte federation athletics ethiopia walin qabdu mal fakata kana boda tari gama federation chatin sudana ti qabdu nijra ibana ragaw danda jette federation athletics biyol satin midan wal kunam to kon qabnu kana mo wanam biyete dbf midan raga jires shakkin qabu duraso manangone akuma durate ani oji daki ya murtesani yona ina macimata e oji ki yow jedde shaping qabutti kanande bota e namo jindor gome wan barbaade oje chundanda ani semmo wanana mi fakke nyaf kanadura biya bakaw e wagala mandura gocha sana adems zef federation ina filata jedde se ya dodon tayin akuma atleto ta sankani tindor gume yoni sana nan inji fadu tai akan demus abdi guddan qaba o ma dibba to konan rangaw de yatu barnota sakan o kan mo kan mabira o kan doktori yo kan mo barsi sata ummiti ga famana barnota galu kubata bacu njalada jirenya kiyake kesatti kara kubba kana mo ni malaka ga badde dande imbita du yero sana malta umbar bada ga san kubba sana ta bacu daf barsi sa sporti ta umbar bada jiru kiyake kesatti yacha malif gafani guddade wakan barsia sporti kubba kan tabaddu fi kayon kiya segale biro abase jecha malif sportin jalqaba dagagini sporti gana manna ke sature kanafu ammas ammamat kayon kiya sportu makana itifufi taba sporti ke satemu lachun barbada mali adunya ratte anaka champion adunya anaka olympic anaka london marathon ifaratte injifachun barbada malif ammas andergage sabu daga hanqaba kayon ko ni guddan kana male siyasni ani siyasati goremiti siyasatu fisati dandi chapsenutu goremale ani siyasa kesan yiro kan monama siyasa zmiti siyasa simbe ku yikuma siyasa yula faka yiro na njetani na mala faka umiti ka siyasa ichada na yadi chumbar bachada sagana ndura wagala bandura sana yadi chumbar bachada asa ari na kesa jira biyara bi biyo mata kun na kesa jira ta mali ga sana gaddes kabat malis kabat sagale umata miliyan dibba tokko adunya irratti waa'ee agarsiisuun anaaf seenaa guddaa yookaan immoo jireenya biyya keessatti yookaan immoo namni tokko maallaqa qabaate maallaqa sana namni bituu danda'a jedhee yaada namni maallaqa qabu tokko sanaanuu isaanuun argatu jedhee yaada har'ammoo waggaa namatti fakkani baay'ee nama carra qabeessa qabsoo kana keessatti ilmi namaa waggaa baay'ee tureera mirga sadeeffachuuf jecha animmoo waggaa lama keessatti gara biyya kooti deebi'uudhaaf waan dhugachuuf nama baay'ee carraa qabeessa ta'uudha. Baay'een gammadee jechaadha gara biyya biyyaatti nagaa kan waggaa lama booda dachee kana arguun yoon xiyyaarraa dhufu hoggaanii lafa magariisa qonnaa midhaan faca'ee jiru. Kan akkasii keessatti yaanan horii eegee guddate akkasitti allaalaa dhufee gammachuu guddaa natti dhagahuun jechaadha hoggaanii qopheessa. Ani maatii odoon ta'iin amma maatii kiyyaaf yeroo kenneen beeku waggaa lama kenna keessatti daa'ima kiyyaallee hojii mana hojjisiisee hin beeku jechaadha. Maalif wanti na nortuuf waa'ee dhuma sooshaal miidiyaa waa'ee uummanni keenya maalirra jira uummata bal'aa uummata jaalala namaaf qabu uummata goota uummata mirga isaatiif jedhee dachee irratti adda isaa ibiddaaf kenne kana arguudhaaf. Baay'ee yaaddoo guddaa natti ta'ee jira isaan keessatti argamu amma fakkeenyaaf ganamaa kana waggaa sana ala kanatti sirban yeroo tokko tokko sooshaal miidiyaadhaan nan argaa anis immoo an akkanaa kana keessatti an guddadhe waan ta'eef isaan kana jidduutti argamuudhaaf baay'ee yaaddoo guddaa natti ta'ee ture har'ammoo kunoo isaan keessatti argame dheebuu sana ba'e jedhee yaada jechaadha. Leenjii amma tokko naamne akkuma nama yookaan fiizikaalaaf hojjetu tokkottan nama qaama akkuma nama noormaal ta'e tokkottan shaakala hojjechaa ture.
ture waga kana laman ducha sababu sa trainingin wanti baye nama gutamu tarajirata coaching barbaachi sada namni masajer jirachu tarajirata wan baye to of kesa tikabata figicha sirti figu dafi garu darbe nanu jedda gutman gututin amne amammo akas torbanin boda seran wan kananduran anqate gutadden aka qamni ko debe nan dimamu ndendenyet garat training kit seenu fanjira kananduran dorgomi laman cancel go debiye kanadu fu daf to ko an to ko wan nam jetinif amma ja sadin boda nate fakata dorgomi dubai marathon rajal qabu fanjira january 25 achin jalqaba jechada dorgomi kisaara tokofan mira atigaf sanaguya jalqaba ejenno sanati furatte adunyatte media adunyatte psete ita mirgana moma ethiopia kesetra wata majiru utu daim na jefamtu biyetinde biujette hafte me harra devite harra oromia sentetta mira gafsanafi harra kana kamti yadatta agoggin median kesattu ati yerosana tarkanfi sana gafratu median adunya heddutu sidukature haningabasne almost guyat kot media di basadi ol yodo gogurubanne galmesature media le kana yerosana wanni akasi kana argato ketif media sana nu debite maljetta wana marregenye kana rakafte fundrat wan ati kesattu siyasa kesa sportin siyasa rabilisa yutau akka oromo tokkot akka qabsa mirgana muma ethiopia la mi ethiopia tokkot fundrat wanta ti gotu mali sporti cenat ka jedu kan sadan galato bara kuma la maf kudaja kuma be kamani gocce sana kesa ogansene mallato sana agarsi sagale ummata kana bakabu e adunya ratti naalif adunya ngurra qabatte ummata kenya la turani gafa sana kas gode ummata garawu gutu mangututti waamu walmake wayinatti dagame ogasana ama olimpiki yechan moti sporti kantaida dorgomin sana olinjiru namni bira dorgomin kana irmachu dafu gamachu gudada injifate isiti ani gafsana wayen injifanno sunnatin dagamne dura nawan tore dure yogani tai wara gurgudda ala ture garu gafsana ni carrasanati fayedame gamachu ko anambara dira waturi gochun dendenye malife ani gamachun natti dagame wan man qapso sana fuda kenati fakkate gamachu fiki chekiya sana kan mo hawi ki yebar era sana ipsachun dendenye malife malt natti fechi kesatti waye umati ilman kenya sabab sabal mota biya kana kesati angaf sana dumature duguma dugad bachuf gaf sana romo duwa miti kana jifa mature namota bayeda isan bakabu ege dosa tipsu kiya fi gamachu gudanati dagame achi boda moerga ya de boda ani medalia silver medalia argachu kiya ege si gamachu kasi kiya fi sachu kiya mo suruma gaddatunati dagame malifi carana kana kullamata debe fudi su danda wawwal make waytuna rukte gaf sana jechum barbada dabalatani mo kam media dunya bay ina gargarani wanti san bakka sanarti agarsise sun fudani olkasani kananani godenun da olit bay olkasani waye sabakenya waye rakina ummata biye kenya kesajiru no ipsani jirani duguma dugat sirritani sangalate fadamalira debise galato manjechuni barbada gara dandi garit di majira wanta ef ani aka dun fakiyatte de garsa gudani sani qaba motoma majiru kana nande garoganje du gafasan balle sen nande garoganje nande garodon tayin gafasano akamotu makan andura kan tanta yo sallami kenya kan fitanta akuma kan andura san namorma jechada gafasan garo jetan de gara gafasan balle senimmo morma jechada malifi kan kan andura sanalle jibbe birasani finqabwani isan sananis wolimbeku
isana ma biya bulcha jiran kana nis walimbe ko argembe ko shayo jinu gembe ko o kan riyaki yamiti biya kenya bulcha nama biya kenya gara jijirama ara to kotti adim sofum to ko yomi yunande gara boros nande gara bara achanu nande gara cha amma jirun lubun ki yala fa kan reti jiratu nama gare ojet wajine nande ma nama yara ojet mojine nande mu jecha yero sana didda gar sisu daf malatto agar siste tujira malatto adunya ngutum beku amma mo barri barra injifannoti injifanno daf mo malatto kamya agar sifta isa sanas no yada chifta injifanno daf sa kanana gar sisa garu isa sanas nan isa yechumiti isa sanas nim sababa imne tujira sabata akana isimne nagodo tujira malatto gana bilisom nira jechuna nanda garwa mayero kana kesatti mallatto kana kan imne kana tasisu obbulawon kenya un bayan sani addasani ibiddaf kenani akkanar addo kana biye kana tdebele garabiye kiyatti jira de matike ya wulitna makan warra lubbudan injir warra arsanu taan wofi dukkana tgalennu ifataan ya da no santi fanade perfect tokku fi kicha kesa kanan turu barbar kada fi jechada